Waa barati an maaf taata bara goo ajandaa kana. Awoo suuraa dila fitte kaa. Suuraan bareeduudhaa miti bareeduudhaan. Haayiboo suuraa tiktookuu bara akkana takkaa kaayeen beeku akkami sii kaayee garuu ati fi tiktoosa wal beeytanii likkitti. Wayi namaa bilkaa'u. Haayoo ati likkuma sii kakkaa'aar. Wallahi hin keenya namaa kan warra diree kaa'e na dura kaa'e na shotumaan godhadhe malee. Wallaahi. Wallahi. Hayi kuni bara ajandaan dirqama seenuu qabna bara kuni ajandaa dirqama seenu malee baru ajandaa jaarsa jaartiitii miti bara kun ajandaa jaarsa jaartii ajandaa seenuu qabamu bara. Jettee? Wallaahi wallaahi hayi kuni ajandaa nu dura bar miidiyaa irra dhufe. Mee qoy nama kanaan dubbisaa namni kun yeroo hunda waan barreessaa oola. Jaalallee nagaa. Yaasin Oromoo maallaqa irraa hin gateetti Hello, eenyu akkam? maallaqa irraa hin gateetti isaati qabdu. Yaasini. Firoo, firoo, Ha? firoo, firoo warra qobboosan. Yaasini maallaqa irraa hin gate moo firoodha? Firoodha malee yaasiinii miti. Firoo kam? Firoo ka warra qobboo gurraachisan ka dhiyoon tana heerume san. Muuziqaa xiqqeessi ifa manaa godhi yookaan kan mana san dhaqi. Dabbaal firoomsaa yuutuubaa baante kaa firoomsaa heerume kaa daasbooraa heerume kaa. Firoomsaa yuutuubaa keenya ka diriiroo kaa. Keenya ka diriiroo san baate kaa yuutuubaa ka daasbooraa heerume kaa. Dabbaal sii galtee amma? Firoo qoy mee isuma gaafanna isin adda baaftu. Firoo kan baanta gifte. Sanuma baanee kanumaa nama jiru jiru kan. Firoo kam inni mee faamishaa qoy isuma naa himatu ati namniif. Isin maal Firoo himattu warra ayyee? qobboodha. Warra qobbootiin maaltu si ga'e ati qobboo mara hiite maqaa isaanitti minye waliin. Firoomsaa haay. Firoomsaa ka yuutuuba dalagu ka amma biyya arabaa deemee dhufe gaa ammaan tana diradhaa jira. Mee qoy isin gata suuraa isaa kana baanta mee qoy kutakka. Kana baanta Kun yoo dhugaa taate ajandaa guddaadha kun ajandaa gubbaan nu dhufe kanaas itti dhibeenna kun ajandaa guddaadha dhugaa taanaan. Qoy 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 kan hin galcha kana baanta lubbuu qoy mee. Firoo love firoo love. Firooloof kanuma ka ijoolleen barreessu jirtu. Kana inni Ee kana. qoy egaa firoon kun hedduu jira. Kanuma. Kana Kanuma firoon lama hin jiru bar kanuma. Kana moo Ee kajaartiin deddeemu kana moo. ee kanuma haay. Okay. Qarshiin bakka si nyaata. 7500. Maallaqa eessaa? Maallaqa Itoophiyaati. Okay, Abdii. Abdii kiyya welcome baga nagaan. Mee qoy haa mucayyoon tun bar yeroo hedduu natti ergachaa turte keessaan illee miseegina godhaa turte dhimma. Yaasin Oromoo tanaan kennite ammaan dura? Itti himadheetiin tureen siin jeeba. Kas nyaatee Yaasin moo katti himattee Yaasinati? Kaniin itti himadhee yaasiin. Yaasin firoon maal walitaan? Hadiir ilmoo humbannaatti illee himadhe. Qoy kadiritti siif hin dawalaa yemmuu wantan. Niin kannaaf jeenii jira. Naan kannine Qoy hin garuu. dawalaa. Qoy hin dawalaa qoy. Qarshii meeqa irraa qabda? Yaasin eenyurraa? Firoo irraa? Attummaan dura yaada seerra baasa kadirii duran gaafatee dura irraa baase tummaan fixi dubbii akkasitti kadirii Okay. Okay, gifti qarshii meeqa irraa qabda? Ammas tasoban taane taphakaan balleessuu hin ta'in himata sirrii. Aloo? Aloo. Jaalallee muutuudhaa kaafadhu kan suma dubbachaa jira har. Dhagoo jira dhifama. Qarshii meeqa irraa qabda? 7500. Mee as bahi Oromoon si haa agartu tokko takka. Viidiyoo banee. Yaaboo viidiyoo nammarsiisin. No dirqama fuula kee mul'achuun namni eenyummaan isaa hin beekamne maqaa namaa sirriitti haasa'uun gaarii miti. Akkaan anis nama akkaan ittiin gaafatamne dubbiin kee akka ragaa inoo akka wannoo ta'u. Viidiyoo nammarsiisin. No if mul'isuun dirqama. If mul'isa tokko takka. Viidiyoon baane akka kee akkamii si barbaada No dabbaa. dirqama laa laa lak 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 lak. An dirqama namni hundi fuula kee argu eenyummaan kan kee haa beekamu. As bahitii qarshii hangatti kan ta'eef akkatti kan ta'eef waa hunda akkasii nutti ibsi. Okay. Hono isin tan. Dabbaa lamas wanna gaafachuu qabdu ati warra isaati biyya kam jirta jii gaafadhu kanaas. Ulaa san baruma dhiisi gifte. Okay. Mee bani mee? Agartanii faame? Bali yoonii fi wanni kun dhugaa ta'e kheer ambar hogguma isin dura seentee firoomsaa heerume san naan jetteen barani wanni si yaadni si naaf taane tiyyaa tana. Obbali yoonii fi wanni kee kun dhugaa nuu ta'e akkana jii maal akkana irraa nyaate bika kanaatiin itti kanne biyya kanaan jiraadha gaafa kana wale kan jii viidiyoo as bahe Oromoolee sumaa agartu himadhu yoonii fi dhugaa taate yookiin muudii jirtu qabatu. Viidiyoo bani. Muudii miti obboleessa kiyya Kadiir ilmoo humbannaatti simadheetiin jira dhiifama Okay, waan viidiyoo biraa bana kan dhugaa. jira. Dhufee jira. Kadir illee niin galchaati. Kottu ol seeniin jee baran. Ol bani viidiyoo kee banii fi na hojii haasee taa'e. Haqa kan keessa barbaaddaami. Viidiyoo kan kee banii taa'ee na hojii haasee. Aloo. Dabbaal hanganaa ol nurra kuchifte kaa obboleettii teenya yoo ni fi haqa kee kasii barbaadu ta'e dabbaal atis obboleettii teenya inni illeen obboleessa keenya maqaa namaa sirra maqaa nama guddaa maqaa namaa hin balleessu yoo ni fanni kun dhugaa taachuu baatte yoo dhugaa taate immoo siif himna Oromootti as bahi an biyya kanaan jiraadhu yoo suudii yoo ni fi suudii jiraattes yoo Yaman jiraattes yoo Itoophiyaa jiraattes yoo Soomaalee jiraattes akkana jiiti himadhu haa Oromooleen si gartu akkasitti sii baafna akkanumatti maqaa namaallee hin xureessin yoo ni fi dhugaa taachuu baatte. Yaa viidiyoo bantee waan kan kee haqaa fi dhugaa jiru saniin takka takkatti himuun dirqama sirratti ta'a sister dhiifama. Hanga suwas guddoo dhufa as guddoo dhusiin irraa xiqqeesse hanga suwaatti xiqqeesse as ba'uu diddee miti tuni dureenuu wantaaf ni sobdi soba barbaadi dabbaal dhugaa yoo taate namni dhugaa dubbata. Qoy qoy kan jennuun qoy tiraaris hin wayina qoy haa deebitu. Ah gifti dandeessaa deebi'u okka. Carraa tokko chaana qabdu dhugaan siin jaan wallaahi laazim dhugaan natti meeqaa turte wallaahi rabbi si garde inoo ji'a meeqa dura natti meeqaa turte torbaan meeqa dura jechuu kiyya ji'a ogeenya jirra yoo xiqqaate. Yeroon arganne beektaan ammumaan akka carraa arganne. An amma agandaa Yaasin Oorootiin eegaluu deema. Agandaa Yaasin kana dura yoo hin danda'e Kadiiris qaamaan wajjin jirra. Firoonis namaa yoo itti bilbile ammoo bilbila irraa kaasuu danda'u. Awaa ajandaa kana sarkaa balleessu deemi dabbaan naan siin jeeti. Isin namni bara manaa fide isin hin barbaanne. Dhiisi agandaan suutee jedhan eegaluu deema kun agandaa kutuu miti rakkoon qabu. Har'a ta'uu baatus borus ittiin dhufa. Agendaan kun hin kutu. Kun agendaa kutuu miti. Habibti sa'aatii har'a qabdaa carraa har'a qabdaa. Ni beekta mala miidiyaadha. Guyyaa 2 ni deebaan jirtu. Waan natti himaa turte miseegina barreessaa turte sana hunda ni mul'isa. Yoo dhugumatti gurbaa sirraa maallaqa qabaatte bilbilan sii fida birrii kan kee anaaf amma irraa si fuudha. Narraa fuudhee jira dhiifama nama keessaan jira. Narraa fuudhee jira yoo barbaadde Kadiir ilmoo humbannaa miseejii naaf inni walii barreessine akkaataa inni niin kanneef jee hunda as fidi xiqqoo nama dhukkubu biraan jira saniif natti ulfaate dhiifama. Suuraat jee viidiyoot jee wanta jala jirtii kunillee kiyyumaa Kadiir ilmoo humbannaa fidiitii haasofsiisi yoo barbaadde. Si barreessee jira ana daamaan jira. Yaasiin Orootti illee himaddeetiin jira. Qarshiin 10n Itoophiyaa keessatti namaaf horiidha sii galeemi. Xiqqoo ani wakabaa takka keessa jiruufi. Akkamitti kannite? Meeshaa naa ergi jeetiin itti erge. Meeshaa erguu ture TikTok irratti as tawaaqee. Okay. Harkinaan gaa nama biyyaatii, nama muslimaatii, dargaggoo miidiyaa kanarra beekamtuu miti, nama na nyaatu miti jeetiin naa ergi jee fuudhee maallaqatti erge. Gizeen itti ergu, gizee maallaqni irra seene meeshaa wanta kireema habbaa lama moo afur naa ergee sanuu ikispaartawaa ittiin fayyadamne hin gurgurree ikispaartawaa waan ta'eef jecha namni narraa bitu hin jiru sanuu kuullanii tuubiidhaan naa erge isiin naa fide kireemni fokkotaadha maallaqa kiyya naa ergillee san booda jeenii. Haaya hogguunaan jaanaaf hin ergine Kadiir ilma humbannatti himadhe torbaan takka boodaniin kannaaf jeeni hanga ammaa naan kanneen. Hogguu isin filatte booddee mee dubbadhu hogguu takka dubbadhu mee. Dubbadhu. Okay, obboleettii teenya kireema kana bitee siif erge moo siif hin ergine? Haa kooppiis ta'u haa wantaas ta'u maallaqas risiidaan itti ergite moo ni qabda moo hin qabdu? Riisita gaamma silkiin jijjiireen qabu laakiin miseejjii Yoo walii akkamitti barreessu risiida yoo Telegiraamaan block na godhee, waasaappiin block na godhee, bilbila kiyya block na godhee, namaan ani itti bilbilu bilbila biraa kan inni bilbilu hundaan block laal na amma godhee. Wanni laal nuti amma wanni sii godhuu qabnu, wanni sii godhu laal, waa hundaa'u shari'aan deema beektaa, shari'aa fi ragaanii wanta kana nama gaafachuu dandeenya. Laal, wanni yoonii fi risiitan qabaanne, yoonii fi moobaayila isaa hojjaa soite akkaataa itti ergite, biyya kam jirta ati? Fakkeenyaaf biyya kam jirta? Inni firoon Itoophiyaa jira. Adaamaan jira. Laal, bakka hundaan block na godheetiin eegas booda TikTok isaa jalaa Dhiisi, block barreessee. godhuu isaa dhiisi, block godhuu isaa dhiisi. Risiitii itti ergite ni qabdaa? Okay, Risiitii gaaf Qoy kutaa baasuu karaa gabaabaa danda'a. deemna. Jaalallee mutiin haa godhu takka. Faamisha Ragaa jira, ati maaliif fagoo deemtaa? Lakkoofsa firoo ni qabdaa jaalallee. Lakkoofsa firoo naa kenni. Niin qabee. Natti himi 9. Amma dawwal akkana laa biroo amma antara dawwal. Karaa gabaabaa natti deemaa rakkata wajjin. Lakkoofsa firoo warri beektan gaas ijoolleen tira dhaawamee ol seenaa. Namni tira jirtan, namni firoo beektan ogu takka dhiifama 002519. Okay. Adaamaa jirti, jaarsi sii Arsiidha. Jaarsi kee Arsiidha. Bar dabbaal wanni isin achaa jirtu ni beektaa? Qoy qoy qoy, jaarsi sii Arsii tanaan ana qubasiituun dubbadhu. Qoy isaa deebitu. Arsiidha jaarsi sii. Hin qabdu akka. Hin beekne. Hogguu isin as deebite gaafanna. Abbaan manaa keessa jalalle. Beebar keessa. Keessaa bee. Maal keessaa beetti? Kallii walli abbaan manaa sii Arsii tanaan bayi. Badeessa. Arsitti heerumtee si. Annoo dabbaal laal, micayyoon tun sira taanee simutti hin jirtu. Arsii miti, haa Gaambeellaa nu fuudhu obboleettii teenya nuti yoon ife akkasiisan dhugaa maqaa namaa balleessuu miti. Maqaa firoomsaan kun nama feemisa, nama guddaa, nama Itoophiyaa keessa yeroo nama dhiyoo tana fuudhe, fuudhallee dhiyoo tana fuudhe, akkaataa isin itti ol seentee fi kan firoomsaa dhiyoo tana heerumeette, firoomsaa heerume saneette si galee hogguu dura ol seentees ammaas deebitee maal isin jette? Kireema naa biti jedhiin ittuma ergee kireema san koopii bitee naaf ergee kireema. Qoy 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 qoy. Awoo an beekaatiin jaati. Jaarsi si Arsii qoy naaf si jaarsi si Arsii ta'ee harree ta'e jaarsi irraa dhimma hin qabu. Lakkoofsa firoo warri beektan natti himaa, akka obboleettii tiyyaatti amma irraa fuudhaafanii hanga danda'uun hin gaafadhaaf. Jaarsi si Arsii jennaan garuu ni rifadhe. Ah, sorry, dhiifama. Yaa akka malee hin jiru. Yaa jechi akka malee hin jiru. Kaasuma nu godha. Dhiifama, okay. Nama 600 kana dhiifama gaafadha. Isa rakkoo qabu dabbal. Yaa Ati anjabaa beektaa, uumaa rakkoo qabu. Mee ijoolleen dirree dhawaa takka takka barreessan, namni lakkoofsa isaa qabdan. Lakkoofsa faamii, lakkoofsa firoo. Lakkoofsa firoo qabdan naa kana please. Dabbaalti Lakkoofsa firoo. Wanni isin irraa hojjetu bara kireema kophii bitee na arge maala kiyya.